الحمد لله ربي غفار بدد أزين نجودا حافظ قلتهم بدد رسول قرد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله يربينا على فيزين صديقوي وبليان كيا سنف داما جدا سكيا أني وكين بيتو تأتي متي أني وكين كل تأتي متي كل رب العالمين جيتشادا سينا وي سنف هما سينا سني أكنا namicha tokkotu jira jedhan maaliif dubbii tana irraa barattani nama zulumtu kan warri koomantiin taani barreessitu kana nama kana eessatti argitee dhiifama gaafatta tokkoffaa nama kana yoo hadha isa mufachiiftee arrabaan isaa arrabsitee jette wallaahi haga gaafa namni sun sii dhiisuutitti rabbiin sii dhiisuu hin danda'u kana beekaa nama arrabsaa kana beekaa namaaf waa jedha warri koomantii barreessitan warri namaaf nama walitti buufta miidiyaa kanarraa dhuftanii jechaadha bakki maqaaqaa soddan bakka khayriiti isin hin argan subhaanallah du'uu dagatte moo yoo duute ammoo akka gaafatamtu dagatte moo ani yoo kee khayrii qabaadheeti miti anillee diliin guutamtuudha garuu hoo dilii teetana yoo ati ufsattarte rabbi si sattara yoo ati ufsattarte rabbiin si sattara yoo ati gabbaaftee dilii teetana ka hafarsitu taate rabbi akkam si sattara situu dilii teetana baasee alatti argufe jecha kanaafuu dhaggeeffadhu yaa nama arrabsitu yaa nama koomatti hin taane namaa barreessitu haga namni sun dilii san si dhiisutti wallaahi billaahi rabbi si dhiisu tokko jedhaadharraa fudhadhaa lammaffaa namni tokkoof tokko yooma abbaan keetii fi namni naannoo keetii wallole irra gorin irra gortee nama narrabsin yaa abbaa kee akkasii miti obsii jedhee yoo dandeesse yookiin ammoo cadhisi boruu araaramani dubartiin jilbaan qabdu jetti oromoon keessattuu shamarran gaafa namni tokko walitti araaram isin walitti isin araarsan allahu alam namni yookaan quba keessan qabu hin jiru hadha namarra gortanii hadhe baluun irra gortanii gandaan wal qooddanii maalii wal fanfassitanii yaa oromoon tokko amantiin tiyya lubbuu tiyya oromummaan dhiiga kiyya sanii achitti ammoo akka gosaa wal bambaaftanii kaanii wal farfasitan san dhugaa rabbii nama waan kana keessaa hin qabnetu jiru nama yookaan akka an jedhu kana amantii ofii akka lubbuu ofiitti ilaala oromummaa ofii akka dhiiga ofiitti ilaala oromoo ija takkaan ilaala wanta oromoo ta'e ati ammoo namni shiraan guutame ka sheexaanni mataa kee irra halkanii guyyaa taa'u arraba kee irra halkanii guyyaa taa'u diqqoo namni waliin buunaan diqqoo namni biyya tokkoof tokko waliin buunaan maal jettaa arsummaa fi maxarashiyoo kee akkas na godhaa maxarashiyoo maa kana fidda namni biyyaa wal lola namni waliin bu'uu waanuma jiru wali araaramuu waanuma jiru maal gootaa gosaaf gosa biyyaaf biyya maal gootaa fidda nama arrabsita baqqaa jedhisuuf danda'i nama sanii waa jedhe maal gootaa ati akkasii ta biyya akkasii maaltu kana hunda si geesse wanti wal arrabsitanii baay'eetu jira yaa obboleeyyan kiyya wallaahi rabbii keessa sodaadhaa tokkofa badii maaltu sin geebadii maaltu sin galcheen hin wajjatu maaliifi anaaf si hadha badii dalagutu biyyateen irra rakkoo gaara anaaf si hadha asitti wal fanfasuutu biyyateen irra rakkoo gaara kana beekuu qabdan obboleeyyan kiyya wal loltanii keessaa wal arrabsaa biyya walitti hin oofina ummata walitti hin oofina saba walitti hin buusina garaa walitti hin jabaatina booda ummanni kun deemee garaa walitti jabaata booda waan biraatti dhufa obboleeyyan kiyya rabbii keessan sodaadhaa seenaa isiniif himee asirratti xumura seenaan akkana jetti namicha tokkotu jiraa jiran namichi kuni dura abbaa qabeenyaa ture jechaanii manaanii fooqee ijaaree jechaadha walumaa galatti fooqee ijaaree nama ni dubartii hiyyeetti ani ijoollee abbaa hin qabne wayii yataamaa guddiftutu jira isii san gaafa san mana isa ijaaruun mana ijaaru saniin isii tana asii buqqisaa sharaa isiillee buqqisaa jedhee jecha akkasuma kan manni illee ajaja isaa fudhatee sharaa isiillee buqqisan bootte jecha gaafa san rabbitti himatte jechaadha himattee lixxe jechaadha isii san kan maaliif giddi humna hin qabdu jechaadha ka maaliif waan hiyyeetti taateef inni garuu waan dura dhufu waan rabbiin kun inni gaafsan rabbi dagate namni dunyaa qabu waan bakka dunyaantu horoo isaa taatu sitti fakkaatiin wallaahi billaahi rabbiin dunyaa sii kenne sirraa fudhachuu danda'a sii mokkoruuf si kennuu danda'a kana beekaa deemi malee cadhiftee hadha dunyaa qabaaf namatti hin bookesin hadha dunyaa qabaaf nama hin arrabsin gaafa kaanii namichi kun harki dhukkube
أني زبنا الإيراكي سحرك الأكل حركة كان من يالا فدن وما دبن من يالا كان فدن وما دبن قاف كاني قرآن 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 اتي قرآن وما ددم قرآن اتي قرآن وما ددم جنانيني قاف كاني قرآن شيتي قرآن قرأ كون اللي وما ددم جنانين جاب لسكيا جن شيتي كان بايات دلنا جنب تنامني كابينيا كبكون نمد دلنا كان بيتاني متيرو نمني واجني أنا مالي نمني جورا نمني توكو كرب بسرعة مالي أبوه كمي أكنا نانجي تجري باية دلني جيشان قاف كاني oduu madallanuu keessatti fudhatee mee nama jallamu ooltuu yaadadhu jedheen gaafa kaanii deemee yaadatecha namichi kun waan sheetichi kun jedhu fudhatee eegasii yaadatee akka nama dubartii san zulloome beekee deemee dubartii san dhiifama gaafatee harki sun fayyeef gaafa kan sheeticha deebi'e harki kiyya naa fayyee akkamii fayyannaa waan ati jette san godhe akkana bar dubartii akkanaa zallamee jedhee himee akkasitti dubartii san bira dhaqee dhiifama gaafatee haqa isii kenneefi eegasii harki namicha sanii fayyee jechaan Ama wanta heesaeegu keessatti yaada nama waa beeku kan namni sinirraa khayrii qofa eegu ummanni sin laala gara deemuun beeku gooftaan keenya gaariin keessa nama beeku jecha malee jechuu rabbiin waa eegu tokkummaa uummataa nama addaan diigu nun taasisin nama jecha wal hagoogu.